Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Liinkii ani isinii erge san seentanii playlistii akkaataa itti dhageeffattan isin argisiisa. Fakkeenyaaf, viidiyoo tokko tartiibaan kan wal fakkaatu bakka tokkotti isinii qaban playlistii keessatti. Isa san gartanii dhageeffachuudhaaf maal gootan? Dura dursoo kallattimaan yuutuubii seentanii, wayita yuutuubii seentan maaltu isinii dhufa? Kunoo viidiyoo haata kiyyatu akkatti isinii dhufa. Yeroo inni akkatti isinii dhufe, fakkeenyaaf ka duraa bira tartan, ka lammataallee achi harkiftan, ka sadaffaa kana qawaa'imu tashgiil gootaa jedhu kana afaan Ingiliffaatiin playlist jedha, isa gubbaa gadi rukuttan. Erga kana akkanatti bantan jechuu. Kun fakkeenyaaf seenaa Aayishaa kan amriif isin erge sun kana isa gubbaa gadi rukuttan. Kallattimaan seenaan Aayishaa qofti isinii dhufa, ka biraan dhufu seenaa Aayishaa qofa isinii dhufa. Akkasi warri yeroo awwalaatiif nutti makamtan subscribe godhuu hin dagatinaa. Galatoomaa isiniin jedha, nagaa rabbi keessa jiraadha. Kunoo playlistiin isa kana hedduutu jira, akkatti gadi ooftanii keessaa fayyadamuu ni dandeessanii.